Bakka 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 bakka. Dawwalee. Eessa geeyyaa sila? Dhiyaate as dhaabbannee dhuma eenyu. Ibidda jaalalaan ashiitee yeessa taanaan na boottee. Ibidda jaalalaan ashiitee yeessa taanaan na boottee. Galatti hojii rabbeetee mudachuun ooluu namuuti jaalala waatu. Gufuu hireessitaati gufuu hireessitaati. San shakkine na sobda dhabaa kolaaltee na ganta hiramtee onneen tumada yaanni kee qophaa na waada mee naaf. Ayyaa Busaayi. Awoo biitii keessan eh? Asii galee hunda Manni keessan kana. Awoo biitii keessan ni qabbaneeti malee waan Qabbanaawaa xiqqoo. Awoo maal qabbaneeti? Akkana wani kana faas ilaalu baatee ilaalti. Ayyee. Biyyaa miti qabbana firiija. Awoo hangumaan Aboo ati biyyuwaa jirtaa kana si taatee sassaayba. Awoo maal kunoo hangumaan ol haruma deemaa dhufe kanatti fuudhee kiyya gurraacha kana gartu. Aboo nuti qabbanti Wayii kun si akkana jiru kunoo. Maal akkamitti? Akkuma kana jira. Wayii qabbanaa bara akkuma malee Otoo nama ejjiba qabbanaa. qabbana kana kana bareedina lama. Aboo qabbana irraa akkama jiraa jirtan? Aboo kun nama jira. Qabbana kanaan yoo dadhabde ati faa taatee kuttaa. Kun kutaa akka nama baay'ee irraa qabuuf hin jira. Eegi saayiboo kiyya kaa qabbana kanaan hin danda'amu. Irraa qabdu malee. Aboo ati immoo saayiba. Ee bara kaamos. Taatee jirti hoo. Awoo maal nu taa'e saayiboo kiyya. Maaluma argattee qoyi. Hoggu takka olii hoggu takka gadi jireenya. Ormaan ija butaa jira. Chikoota dirree fuullee marsitee wal qaqqee jirtan akka gaafa naaf eettee hojii irra sana. Awoo maal Ati saayiboo. ammallee isaan baanee isaa. Chiikoota dhiisee waan amma sadarkaa. Oo ana akkasii biyyoo saayibni Eegaa mataan irra Bineensa taa'e. keessa gadi bineensa fakkaata nama Awwaraa beekaan himisa. Hojii turre barati. Allah Allah. Akka fi marsee walakkaa ta'a. Ammoo. Rifti baalii silaa rifti baalii dura. Ayyee. Isi isi yaasi akka marseeti walakkaa taa'ee mucaa hin jiru akkisan. Awoo Aboo akka bunni jira. mee haasawaa nu afaan nu goggeessitee jirta. Mee nu haa booda inni buna dhugnaa mee bikii buna dhugan hin jiru. Jira jira ol balee. Aboo ni jira barree kun ni na jijji malee. Bas nu deema haa buna dhugnaa boo ammaa dhufee karaa dadhabeetiin jira saayiboo kiyya. Gurbaa bakka. Daa'ii bakka. Dhiiroo ni deebi'a. Wayii hin deebi'an isaa dhiiroo haa taa'u moo ni deebi'a. Dhiiroo ni deebi'a. Wayii hin deebi'an isaa dhiiroo haa taa'u moo ni deebi'a. Jireenyi barannaa hedduu nama jibbisiisa. Yaada keessumaa jabduu takkaa sitti deebisee buna daakii isii faana raawwanii. Keessumaa jabduu. Iddoo koo keenya akka ajaa'ibaatti isaa tasgabbeessaa baga fixee waan bareedaadha. Baga fixee. Suuraa keenya keessummaa jabduu dhufe gaara Dirreedaaraa dhufee nurraa as tanaa gadi yaa buna bareedaa kan nu argichiif. Waan hedduu namatti tolu. Baga fiddan kaa Oromoon akka bakka jiru dhufee wallaaluu qaba. Hayi baga fiddanii waan. Yeessa taanaan na boottee jalatti hojii rabbeetee mudachuun ooluu namuuti jaalala waatu. Gufuu hireessitaati. Oo saayiboo kiyya. Hundi haalaan naa beekamu. Wallahi. Eessa jira? Ayyee inni siyaa bareedu. Munaadha. Ayyee kiyyaas taajiriin jaama. Garuu buna kiyya akkuma faarsani wallahi. Obboleettii keenya ilaalee jaalannaan Ayyee. saayiba bakka hedduu ni jaalannaan. Oo hedduu bareeda mucaa. Bunaa fi fuulli isii haalaan bareeda. Akkasii Akkuma faarsitan sani akka. wal fakkaatan. Beekaa dalagaa fi abbaa wal fakkaatan numan jaani. Hogga hoggaa maaltu jira beektaa? Addunyaa kanarra. Hogguu maqaan isaa. Alaamuddin ta'e inni ciistaa gizee ta'e sabbatii maqaan inni gizee dukkaawaa ta'e walitti hin deemu garuu isii fi dalagaan isii hedduu waliin deeman akkam. Olumarraa kan nama beekaa. Akkas maal isaa baqa yoo ta'e buna sii kun ilaalutti jiraan haalaan ta'e. Akkanuma bareeddi. Anuu ka duraan bare arrafaa keessaafuu duraan fadhee. Wallahi jedhe. Afaan araaraan addaatii as yoon hin dhufne guyyaa rabbi kana inuma nu dhufa. Wallahi. Guddaa fuuluma isin ilaala. Dhugaa dhugaa dhugaa. Waan inni isin qabu godhan. Bakka amma zaambarcaatii geesse kaayi. Bakka diinii jimaa fudhannee karaa manaa jennaan. Amaa rakkoon qabu. Kan fagaanne malee, ija wal taane malee, yaada garaan kiyyaa eenyummaa si filatee. Wayii yaa Rabbi mucaa guyyuma tokkotti hin arge kan irraa qabame. Ee yaa Rabbi. Argee yaa irraa qabame. Way deemsa isaa, way dhaabbina isaa, way bareedina isaa, way yaa Rabbi kam maal irraa ta'a yaa Rabbi. Wayii nam geeluma fi dibatanii gara koo fi yaa Rabbi. Geeluma biyyatti himadhaa yaa Rabbi gaa geeluma tayyaa turre na wayyaadhaaf rakkoo namuma beekanitti himatanii gaa geelota kiyya kana yaa Rabbi yaa hin dhufanii dhiiroo. Yoo tana bareedina amma micoo tana ni dhiisaanii. Saahiba obboleettii saahiba kiyyaan na taate malee. Mee akkamittiin itti himadha ammaan tana ishii tanaan. Haa dawwaluu kine. Hawwanii dawwalaa akkam. Hawwi obboleessi bira jiraatu. Maal naan jedha. Eenyutti naatti himadhee naatti himaa jiran. Akkamittiin itti himadhamee. Narraa bareedaa fi kunuunsi himadhee ishee. Akkam haa ta'u mee. Bari wai Yaa waan godhuma akkamii deeme yaa boo. Asiin jaalala. Asiin saayiba. Ani jidduu tana qabame kanatti. Beekamaa ta'a. Mana sanii nyaachaa obboleettii ishee diimaa. Obboleettii guddaa jaalala guddaa baranii oolmaa. Jaalallee kan obbolummaa jidduu hin taatu. Obbolummaa jaalalli jirani. Awwa jaalala obbolummaa kanaan jaalala jijjiiraa ta'uu irraa. Kaan godhe malee. Ooyi. Wayii bifa akkasii tokkotu itti furaa onni ginarraa fuudhee lafinarraa darbee. Afaan yaaboo. Yaa isin beekaa waan beekaa. Hin beeku kan. Saayiba obboleessa kiyyaa kan kaa. Kiyyaa kan kaa. Kiyyaa akkuma kanaa jira saayiba malee kan jeetin isin yaammadhe akkam jettanii rakkoo dhiisaa anaa furuu hin dandeessan. Haala haala nageenyaa kan dandeenyu ta'e. Ayi min afuraame akka malee irraa jaalalaan qabamee nuti akkuma isin ilaaltan kana yaadaan mana gizeen taa'u hin jiru. Mee akkam jette yaa geelota kiyya? Hai, duraan isiitu takka na jaalate, takka na jibbita. Amma isiitu gubbaa na dabalame. Kan isin jaalatu kan isin fadhu yoo ta'e dhufee asin fuudhu kan manatti asin laallatu kan. Jaalalaan dubbi boodammoo hin beekne isin kana booddee. Intala daa'eetiin duraa dhiisine dhiisii maalaan jaalalaan jenneetiin hiitee kana dhiisii duraa dhiistee nu haasa'u. Duba amma kan taate yaaboo. Amma akkasitti taa'ee akkasitti. Nuti akkasitti hin jiraan siin jaalladha kee kana obboleessin kiyya tokko akkamii siin jira. Wayaanni fuulaa fidee jira wallaahi billahi. Maali? Hin beekne waa inni jedhu. Way ajaa'iba gaa. Akkam si godhe duba mee naa himi haa barreeffamta ni addaan kutee. Yaaboo wallaahi yaaree yaar nagaa eeggam. Qoyniin gaafadhaa mee yoo na dhaga'u taate gaa manatti dhufutti. Ani guyyaa ciisu sumaan harkaa dhugu burcuqqoo kanatti sumaan na mul'ata maaliin godhee sii mare. Duba amma akkamitti laa? Nonni yaadni isaa taman dhaabee naan jira gaame. Furtee hambee furmaatuma yoo naa furte jeetiin ber anumaas dubbachuu jiru ni naa dhufu. Kun nageenya miinaa miidiyaa alaa itti egaa itti isiin inni murtise taa'ee. Isiin Inni ni beekaa. baadhiisi jaalalamaan. Naan hin geenye mee akkuma eegaltanii fixadhaa. Anan na qabe. Dhukkubaa isaa dhiisan. Namni gisee miidhame namatti hima. Jaalalan beektu maaluma isa geelatti geessu naan galle aan haasawanii miti biyya na karaa Rakkina namni sitti himachuu hin danda'u jechuudha bakka kana. Kan jaalatu mana sii dhufa obbole. Hin shawwadanii inni kan fireendi qabaachuu mala ammaan. Hubattee itti baafattee. Itti waan baafanne haa geelatti. Ilaarraan kaa'in amma gooftaa isaa namni na qabee. Gahee nuun taate jechuudha akkamitti. Amma isaa bakka. Angeelummaan illee tun na shakkisiistee jirti. Maal dhugaa isinitti himtu yoo isin irraa haftu taate ani ammaan isin irraa hafaa ammaan deema. Deem. Deemaa. Deem gaatii isaa Sagalee kee haati ilmaan sagalee. Deem dubaatu nurraa. Kan fagaanne malee, ijaan wal taane malee, yaada garaan kiyyaa, eenyummaa si diinatee, sin je'ee qaama kiyyaa, sirraa na Wayii baranaa tun jabeessitee jirti akkam taane jira. Alhamdulillah, pada bulan sangat hormat sasa. Amma kepada ini. Oh, Aduh maali yaa boo. Aduh karaan. Mucaan kun eessumaa dhufe qoy nama akkasii takka haala hin beekan. Eessaa dhufe? Aduu karaan. Namni akkasi bareedu. Diriidoo laata? Achumaa garuu takkaa nama akkasii agaree hin beekan. Way mucaan nama bareeda. Way. Arra eessaa nama akkasii agaree? Inni nu deebi'ee na ilaale himachuu hin dhabu. Yaa Rabbi dhiiroo akkasii. Yaa Rabbi dhugaa naa godhi. Maali mucaan akkasii? Maal namni akkasii jaalladhu? Guyyuma tokkotti agaree duruma mee kiyya fuudhe. Maali gaa waa godhatee dhufe moo maali? Haala kanaan taanaan dirqamni malee. Toora itti himuu laata? Ammas hin sodaadhaan akkam jedhu walummaan fedha. Daamuurra maamilummaan isaanii nurraa haftu. Iddaan guddaa immoo. Haa hin eeyyamu. Rasteera dawwaliitumaa wumeen hin anja'u laalaa. Mucaa kana jee ittiin himaa. Bakka sodaachuu hin qabu. Dawwaluu qaba rastee irratti. Maali mucaan akkasii jaalalaan deemu? Onnee na fuudhee bara. An garuu isa qofaan agaree onnee biyya na fuudhee. Qoy meera seera dabaluu yaaduu. Hello, Raste. Oye. Nagaa me fayyaadha. Jirra unu alhamdulillah. Way bar way sitti hima jeeti. Way mucaa san kaa. Haaya rakkoon hin jiru mucaa san kaa. Way irraa hin qabame yaaboo qalbii hedduu na fuudhe. Ee. Ee. Hedduu nama bareedaadha. Ka'umsa nama hedduu kan qabu rakkoo qabu siin saayiba kiyyaa jechuudha. Maal tokko kana akka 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 kana akka dalagaa akka dalagaa. Abshir nafse. Ni jirtaa bar siin qaba. Hayyee amma anaatu inni ganama walitti jira dhufna bika bunaa. Hayyee hayyee inshaallah kottaa hayyee. Hayyee abshir. Hayyee waan irra geesse siin gaafadha. Hayyee hayyee. Yes, alhamdulillah. Kutaa biyya tana wanti hin dabarsin ammunaa miti. Ani hin jiraadhu. Bunni mucuu sanii haraara na ta'ee jira beektaa. Kanaafuu dhaqii dhuge buna siitiin Ah, isii. mucoo san bira deemna. Eegaa. Mucoo kaleessan. Eegaa. Aboo ani saraara natti yaa mucoo san hunda sinee isii bira yoo deemne walitti tolu yaa. Akkasi. Yaa amma bakka ani deemna aboo. Taati gaa bakka dheenee buna dhuyna bu'aa jiru. Bakka adeemu. Saayibaan amma beektaa dalagaa takkaan qabaa haala dalagaa sanitti deemu deema. Naa dhaqaati isin beeka san mucoo san isillee sanaaf taate naaf himaadha. Kan akkasitti yaadu wala garraa. Akkas bakka ani deemta saayiba. Baay'ee mana hojii qamaanii maal jennaa amma dalagaa saniif hin deemee dafee firraa dhaqee deebi'a. Bunaa keenyaa deemnaati. Atis bakka achi dhaqiiti. Geesin deeme. Geessee nuti bitachuu seenuu qabnaati. Baay'ee xiqqaafa. Haya saayiba. Oh, bunaa keenya. Adiami. Saya ngedam. Adiami. Yaa. Yaa. Aku mi bunni kee. Har'aas dhuftanii Akka sababa keessa bira qaban mana jalaa fagaatee jira. Akkama Amma takkaanuu dookoo takkaa mucaa san jaalatu. Midhaan maal ta'e ni aanaa hara manaa hara manaa Ayo saya Akkam seete beektaa? Akkuma duraatu keessummaa jaalladhu dhuma bu'aarsitii waan jiru san jee sodaatee. Baay'ee. Bakka saayibni kun akkasii akkasii inni takka waa'ee teekniikii naa himu amalli ani hin akkasii bakka qabu. Maal jeesii yoo fakkaate bakkee gisee naaf himu hin jiru. Caalaa isaa jiru bakkee gaamee qabaachuu jiru. Bakka har'aan kana gaasee hinaati. Sinatiin gaamana sana. Ta'uu mana keessa jechuun. Mana isaanii obbeetii isaa isin jirti achi dhuftaarra. Wajjin oola. Hayyee na fi seena. Hayyee muna. Daasbooraa ta'uu agarraa. Hirriba dhabeeti. jira akka kaan Ana argaa irraa beekaa isii fayyadu dhufee bara. Nama fakkaate nama callisaa. Nama calli haruma isii balleessaa qalbii beekan. Wallahi billahi inni maa godhu. Haadhi sarara maa godhu. Hin boo'in qalbii tiyya. Wallahi billahi wallahi isa jala godhaniiru. Ani hin boo'in qalbii jira. Hayi. Akkamiin boo'in? Akkamiin boocha? Bobboontee karaarra teessuuf waa dalagataa fi miti ukaa dhiiruma naggaduufi malee. Hayi. Gudumaa waa gudumaa gabbistee beeka buna sanitti hin qabadhi isii deebisaa kabalaan isii qabadha. Namaa miti yookaan kun. Ayyoon isii dhiise kaannumaa hun fadhuun isii dhiise. An dinnichaa barbare dhuma isii fakkeessaa qaba. Ayyoon isii dadhabe. Ummaan biyyaa waan irratti hin qabu qabu. Hayi. Walumaa kanaatiin immoo isii buneessee buna qallaa san qabattee karaa kanaa teessee wanti nan mucaan isa dhabeef naa jaalattuuf maal abbaa isii sana laallattee yoo inni isii dhiise. Ani eeguma isii agarana boonee eeguma isii agaran boonanii isaan. Baasumaa ofar ganama ol booysaanumaa isii beektan. Isii sammaan maal qabattee deemte waa qabattee nama dubbisti moo maal? Waraabula irraa qabna ofii. Waa fakkaatu lafa irra Way namatti baqanii dubbisanii. Dhiifnu isiin eeggannaan akka Dhiisnu wayi. Dhiisnu dhiisnu dabaka. Bune baqaara fataa isa wajjin ooluun qaba. Akkamii fataa wajjin ooluun qaba yaadan qabna. Baqaara deemee isa wajjin fataa jechuun qaba ooluun qaba wajjin. Guyyaan guyyaa guyyaa fataati bakka. Baasumaa biyyaan kaa karaa teessee buna qaqas deemne san kaa karaa sana jettee mana keessa dhufnaa. Irraa lamee nuufaa dhuftu isii onnee qaba. Amma dinnichaa barbaree dhuumame argaan qeeta duratti isii agarsiisa gaa waan Gudumaa faayi baasuu nuffee Lookoo jaalatte takkaa kiyyumaan hirriba dhabeessan jaalatte sani Wallahi wabillahi isin ni dhufti. Kasala kana walla kagelota kiyya. Awoo fiddee ibidda. Ayyee hedduu galatoomi gaa. Mucaarra barcaafaa jehuun oolchuu deemtaansa. Allatabatti. Saahiba kiyya akkam jetta mucoon faa godhu aboo mucoon faa nu godhu jirtiin? Haaya haaya. Nama jabaa dhufu jiraami. Ee akkasii dhugaan tole. Ayyee ayyee. Eegaa aboo boccaan irraa mucoo ati naan jette sanii dhufa beekta. Aboo haa eegaa ganda keessa kana dhufe beekta dhalaa takka illee ijoollee barannee tafi tuntama ijoollee baradhe. Bakka ati yaa tana kaa irraan tana gammachiisee anis boru waan hin deemne. Barcaa nagaa hojii teenyee deemna kaaboo saahiba kiyya. Mucayyoon san bara akkasi jaalattu hedduu naaf hin dadhabde bara. Dhugaa keeti bakka asii baasnu banaati. Naan jettee dhugaan si beeku mucayyoon sana akkam. Hin beekaa bara akkana jaalattu yaa obboleessa isa kiyyaanis san daranuma bakka akkasitti haa dhuftu kaa mee xiinaan ammaa ziliiliin jira jetteessa mee ani san gasuu gaa gad aboo saahiba kiyya bakka hay hay aboo Mana baa. Aboo dhaaba dhaaba. Akkamii? Hay maali maali sirraa balleessa? Baalageedha baalagee. Maali baalagee? Aboo kottaa kottaa. Hay maali akkamii amalli kanaa? Hay maali akkamii? Maali maali maal taasisa? Usu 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 kumaa. Kottu kottu kottu. Maal bira dhufe akkana gootanii? Haroon baalageedha. Maali baalagee maal balleesse? Eessa beekanii? Haroo isii dhiifnu. Taa'amee gad. Awoo maali isin garuu akkana nama bira deemu akkana qabdanii? Hay maali akkana? Baalagummaa iddoo Hay maal balleessan ijoolleen tun? Hay nagartuu maali ilmoo namaa kan nama bira deemu akkamitti maali? Obsaan dubbatu sana. Baalageedha. Eh? Baalageedha. Baalageedha. Awoo akka Akka kan qo'is namalli kanaa maali? Baalageedha. Ay baalageedha. Ni maxxanaa irra qooteessan. Nama bira deemu ni tuqanii. Mucayyoo saabtitti mucaa saabtitti jaalatte isin irra jaalatte. Duuba kanaaf itti nama tumtanii. Maal tumne? Namni san isin akka fadhu ni beektanii dura. Nu bada. Isa kana sanan jaaladhe kana Eenyu qoy inni sana? hirriba dhabee nyaataa dhugaatii nyaachuu dadhabee mi'aan akkam haa ta'u gisee sanitti kan hin Ati jaaladhe qoy obboleessi dhiyoo si dhage maal sin jaa? obboleessi kiyya gaa bakka jaalalaa jaalattiin tuffala gooftaati gaa maal godhuu dandeetti. Inni jaalachuutu hin jiru. Hayi usaan mee baasa. Duuba kana hin himattanii michiyyoo karaa harka ta'e tumtanii. Mucayyoon tun bar mana keessan isin nu bira dhuftee bar. Nama bira dhufeet mooni? Andee beera kee fiddee na tumsiistaan. Beera kam? Kunoo karaa na baanii maali mee badii tiyya maali mee maaliin balleesse maal balleesse ittiin gaafattuuni. Maal duba anaatu si tumsiise haartiya. Si gaa'ee maal naan jechaa ture humnoo karaa na baanii akkana jaalachaa ture jaalallee kiyya. Naatu isaan jaalata. Akkas naan jaa maali. Bara obboleettii saahiba kiyyaati eessa jaaladha? Ay lakkii ta'uun qaban akkas. Kunoo gaafachuu dandeessu waan naaf takkaa naaf itti jaalala deemtanii beetanii nooji. Dubbadha. Namarraa hin qabame. Si booda. Duba yoo narraa qabamte natti himatti kara baatee tumtaa nama. Duba qabame akkamii sirraa ta'a be? Nama bira deemu fuudhuun garuu gaariidha. Hay dhugaa waan akkanaa hin goonees. Zuru isii tana biratti abibti biyyaa ettaan. Hay anaa feeti jaalala oofne beena. Natti himatte. Kan ofeeti kaayila si'eetu shii takka takka lallabee. Kamin natti himattee jettaati. Kana dhibu maal ni beektaa? Obboleetti an bara an akka obboleettiitti ilaala. Obboleessi saahiba kiyyaatiini. Malee jaalalaa waan akkanaa walitti aanne beena. Akkana shiita keessa dhumee deemu jiru ati jaalala biraa ati habiiba biyyaa Na dhagee waan takkaan si hima. Oromoon makmaaksa takka jettee turte. Maayii beektaa makmaa keessan? Hayyee. Dhukkubni dhoqonnaan dawaan dhokotee jaan. Duboon akka. Tanaa jecha ati dhukkuba kee dhoysteeti dawaan keetis dhokotte. Isiin garuu dhukkuba isii dirre baasteeti jaalala anan harkatte. Tanaaf jecha amma obboleessi kee yoo si dhage waan siin je'u hin beekuuti tanaaf jecha ifi qaanfadhuuti haasoo kana dhaabi. Way but an Bas kalaas an tanaa jecha duba haasoo namaati jennee anaaf wal dhabuu qabnaa? Hin qabnu. Kun laal haqni jiru kana malee an sin tumsiisnaa hedduu dhiifama. Way abbuma nyaadame geerota kiyya nattu ta'ina. Obboleettii tiyya ati obboleettii saahiba kiyyaati. Ee dhugaadha obboleettii fi namni hin jaalatu. Obboleettii saahibaa jechuun obboleetuma jechuudha. Nama si jaalatu nama jaalattu odoo hin ta'in nama si jaalatu barbaadi. Namni si jaalatu yookaan namni ati jaalattu nama jaalatu san gisee harkate si dhiisee deema waan ta'eef. Garuu namni si jaalatu yeroo hunda waan si jaalatuuf jireenya keetiis bareechuu mala. Kanaafuu naannoo kee nama si jaalatu barbaadi obboleettii akkasiin siin jaa. Atilleen hedduu takka galatoomii. Kanaafuu nama si jaalatu naannoo kee ni jiraansaa naannoo tee barbaadi mee. Maal ana daboo? Bara ni sodaadhe malee. Isitti jaalladha. Duuba akkana jettee dirreen baafattu saahiba kiyya duraanuu hangaarraatu maa dhooysitee teesstaan. Ni sodaadhe aboo sila dawaan kunillee gimuu dhukkubee fi madan harkama jedhani. Ee dhugaa keeti ammaan tan isiinis kasii hubatteensa. Ee waa dhugaa. Akkana laan namni wal jaalatu gisee wal harkate akkana tola. Akkana laan namni wal jaalatu gisee wal harkate akkana bareeda. Hedduu wal jabe. Kan fagaanne malee, ijaan wal taane malee, yaada garaan kiyyaa, eenyummaa si filatee, sin je'ee qaama kiyyaa. Sirraa nafu jaalallee, dhufeen ilaala malee, magaala biyyoo kiyyaa. Sirraa nafu jaalallee, dhufeen ilaala malee, magaala biyyoo kiyyaa.